Wanti. Salaamu alaikum. Maal Zayitiin na gube osoo dinnichaa xabbasadhu. Ene Dawwaleetillee sin gaafannee mi? Gana amma itti himee bara. Amma argaa jira ምንድን ነው? Jechuun si dawwaluun qabu gisee si harke maa sin gaafatin akkami guyyaan kee jee akkami sin gaafatin. Amma ati ittiin hanga Na gaafatee? No ijatee irraa beekee sin gaafatu. Na gaafatee garuu anuu gubachuu biyya dhufee waan ajaa'iba ta'e. ፍቅራችን በውስጥ ነው በውስጥ ነው ትስስሩ በውስጥ No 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 gaarii. Jaalala waan ajaa'iba namatti ta'u. አትችልም አታወጣው ተባችሁ እንደንዴት ይጀ ፍቅራችን በውስጥ ነው የተሳሰረው። ስለዚህ ተው አይቅርብህ። Qooyi garuu maal? Kan osoo hin No no ta'in no no inni no maafi. waan ajaa'iba natti ta'u waan ajaa'iba Na natti ta'u. dhagaye na dhagaye na dhagaye ani dinnicha xabbisatu jira isa waliin haasawaan dinnicha xabbisatu jira. Rabbii kiyya gubachuu kiyya narkinaan reefu amma maaltu na iitee jeeksitaan kunoo zayitiin Akkamitti hin beekne dhaaba. Okay naa galee ati amma gubachuu keetu hin beekne. Gubachuu kiyya. Nagahee information nagaheera information nagahee jira. Beekuu qaba. Waan ofi xari'eessi waan ofi sari waan ofi abbaa Allahumma salli ala Gaarii Muhammad. No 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 beekuu qabda. Beekuu qabda ture. ብስጭት ከኪያስ ባፈት waan waan ofi sari No ማወቅ ነበረብህ እንዴ። Ammas waan ofi xari'ee dhagaye. Waan ofi Hi. lubbuu Assalamu alaikum. Allahumma salli nagaadhaa ala waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan? nagaan Nagayaati. Dursaa ibsaa my bro, my abbaa warraa Fadiiloo, my sister. Hi brother. Who is Eh? who is your brother? Siika. No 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 haadha faatee inta maal as laal anaaf isin brother jennee wal yaamna rifeensa keenya waan asitti muranneef amma dura. Waan ofii qabu. Yaa ibsaadhaan illee brother jedha, makiidhaan illee brother jedha. Ani hin jenneen isaan hayi. Ibsaadhaan ati hin jenne kaa'anatu iyyuu brother jedheen. Eefa akkasitti himime. Waan ofii qabu. Wayyee. Reefu aareetiin mucaa xiqqaa tokko ijoolleetti ergee Ati rabbi jedhiti Fadiiloo maal barraa bararraaqa akkana taate immaamman si ariiti daa'imni kaleessa tuufi harkaan harkaan tolchite si ari'a. Maal sila mooyatamaa ta'uun maal yeroo hunda maal barbaachise? Haaraan rabbi xankar xankar jedhe haayyaani dhiira xankar jedhu barbaada bar dhiirri usuu du'aaru iyyuu bar kolfaa dhiirri maal taate atin? Amma mucaa xiqqaa kana Bar mucaa xiqqaa kana moo ammoo mucaa xiqqaa kana harkatti ilaallee akka waan Mucaa xiqqaa harka fiigu jirta bar maal sila bar silaalaa ture makiinaa keessa silkii makiiti maal fiidda qoyi? Horiidha dhugaa rabbi amma Mucaa xiqqaa kana moo Haati bara ija kanaan namni wayii karaa gubbanna dhufee haati maana haati faatee tuni niitii tiyya turte yookaan ammoo jaartii tiyya turte kana dura gisee sin jedhe bara harka itti kennite harka kiyya fuutee itti kennite harka isaa keetteetuma numa baafattaa bara. Ani Waan kana ajaa'ibe mucaan xiqqishaan daftara 12 daftara firii 12 baadhatee deemuu Kana hin daftara dandeenye. luukii 16 san Suuraa kan ta'e godhee gisee irratti qabu taa'ee ilaalu ture. Taa'ee ilaaluu danda'e ture gisee suuraa kan kee fudhatee. Mucaan sana amma boorsaa 12 wanni 12 daftara 12 yoo kanan baadhatee hin deema. Emotional ta'e malee guys makiinaa keessa jira emotional ta'e dachiin seenuun dhabe akkamitti? Innaawa Ba'alla amala kana keessa. Ayyaana si qoomman dootiin si wage ayyaana itti dubbannaatiin si wage ayyaana mancaatuu lamaatiin si wage ayyaana boorana barreentuutiin si wage amala kana jijjiir. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah waan bareeda. Guys, tap tap godhaa ishee isaan mootii adabbii ajaa'ibaa isaa Akkas godha. taanaan rakkoon rakkoo irraa hin qabu. An ijoollee itti himeetiin jira ijoolleen amma sangoomsitee lafa keessa. Banaa fiyaa takka. Mucaa kana ammoo ati akkas godhee jechuu gisee sana okkee tana beeka. Dirree bootii. Mucaa kana namni akkana godhee. Bana. Guys, banaa banaa ishee. Yoo gargaartan Waan ofii musaa jaalatan fakkaatan uummatti የእውነት ልጅ ነው የፍቅር ሰው ነው። Nama takka qofaa kan nama. ሙሳ በጣም ይመስ jaalata. Kom Binti Musaa. Musaa boo Namni biraa rabbi irratti godha daa'ima sanaan. Ay dhugumaan bakka serious ta'ee haasaa dura reebitan. Daa'ima akkasii lakki. Interview ta'uu danda'u guyyaa hundaa. Guys, push push godha. Garuu Ani bichaa loluu jedhaa ture fuudhee jira. Ani waan ofiitiin naa waan ni godhe naan ture. Guys, nu mo'aa jiranii bar. Ta'amuun feenu. Adabamuu Tani waa isa family. Adabbii ajaa'ibaa isin Asirratti yaadanii. kiyya keessa fayyadama. Waan fidi jettanii bu'achuu cuqaalan isinitti haa tolu. Hundumti keessan waa galatamu. Mana xiyyaa taaptaa godha malee maal taatan Taaptaa jettanii. Taap godhaa ishii taaptaa godhaa. Eeshi. taaptaa godha. Laa deebi'eefi bar deebi'eefi. Deebi'eefi jira. Guys, taaptaa godha. Akkasii gurguddiima akkasitti. Let's go guys, qaxxabuu qabna. Ay, እንዴት ነው waa'ee musaaf kana maal jettanii waan ofii? Lakki ani hin beekan. Yoo harka kennatee miliqee inni rakkoon qabu waan. Eenyurraa fuula harkate mucaan kun? Maal jechuu koo wanni deemaa jiru? Akkati waan san daa'imni lafaa kaatee akkamii waan akkasii dalagde? No, yaa maal jechuudha? Maalirraa akkamiin lafaa ka'ee namni jaartii namaa jaartiitii jechuu danda'a? Ee, sanirraa nu natti walii ragaa namoota maqaa gurguddaa si dhahee ture damiina fa'aa. Sila takka mana bahee hin beeku hin beekta. An alarraa quban qabu abbaan barbaade alarraa na hawwuu danda'a. Taaptaa godhaashin. Abbaan barbaade alarraa na hawwuu danda'a. Kanaaf dubartii maqaa si Fuula dhoofte harkate hunda. malee dur jirti jaartii namaa namni hawwa jaartii namaatis numa cinaa jirti nu biraas bakka hedduus ni Hayi an jira. meeqatu suuraa kan kee baadhatee deemaa jiran suuraa kan kee baadhatee deemaa jiran akka gootaatitti. Sabbo. Haacaaluu fi Jawaar inuu akkas baadhatanii hin deemne suuraa kee baadhatee deemaa jira. Guys, taaptaa godhaa kan mo'atan. Amma dhaamsee ati No, qabduuf maali? harka yoo kennite rakkoon qabu waan harka yoo kennite rakkoon qabu amma waan Dhaamsee ati qabduuf maali? Dhaamsee ati qabduuf maali? Warri mana xiyyaa maal godhaa jirtan? Maal godhaa jirtan? Taaptaa godhaa malee. No, dhaamsee ati qabduuf maali amma? Gocha Dhaamsa wayii kun qabuuf. Dhaamii fayyee akka ganaa suuraa itti fayyadamne akka jaartii namaa taate ittiin. Asumarra dhaamiif. Hin dhaamuuf yaan. Maaliif hin dhaamneef? Hin dhaamuuf. Gammachuu itti qabdaa? Musaa dhugaa sitti maami. Aarsaa dhugaa si kabalaa. Daa'imni osoo ati ilaaltu dhalate of jalaa si ari'ee annaamsa maal dhaamaaf yaan. Akkamitti isa dhiisee baate garuu? Mucaan kun Dheeressan. yaal mucaan kun waama tasfaa wayii argateeti malee Guys, moo'atamnee. lafaa ka'eetii miti. Carraa harkateetii baree. Moo'atamne jechuudha. Wanti jedhamu Moo'atamnee. Let's go guys. Shani. Keessattuu qaaqa. Abdii koo Musaa koo. Ay. Leensu tiyya thank you so much. Ay, yaara wal qarqaaraadha. Ay. Waan naan shannafne. ይወድሻል dhugaa sitti hima si jaalata Innaan ilaha maaltu maal ta'e? si jaalata siin jedhe mucaan. Taap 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 godhaa ilaa bar rabbii jedhaati bar taap taap godhaa jechuun kan koo bar ilaalamee lijinnatiin wal moonna mooyaniin taap taap godhaa. Taap taap silaafuu kana amma bara hedduu Taap taap gootan hin mo'atamnu war guys abu muraad galatoome qaalii koo taap taap osoo gootame guys hin mo'atamnu wallaahi. Waan ofiitti qaxxaqaxxaa maqaati. Amma kitaaba fudhadhaame. Seenuu taphachiisina isin wazuma beektan isin hawwasa wazu. Harka hargufatee barate akkana taa'ee akkanatti hargufatee barate saniif. Wazee wazee dadhabni boo TikTok Facebook irra wazee hin jira YouTube gubbaa wazee hin jira dadhabni amma wallahi dadhabni. Paapichuuloo paapichuuloo Taap taap godhaa. No, Maaki, paapichuuloo sirraa jijjiira. Nuyi amma adabbii sadii nu hima paappichuun illee tomora koosee. Wal qarqaaraa warri mana kiyyaa mana keenyaaf gaarii maqaa mana keenyaatiif yookiin bahaa qoy muutiin godhaa. Ababaa 22 namni gara garaa jabaatee jabaatee jechuudha abaaboo 22. 200 keessan ababaan Saaxila taatanii guutuu qabdan abaaboo 22. Mana keenyaaf gaarii miti guys. Jabaadha. Takabbarna. Ababaa 22. Namni 22 jechuudha namni 22. Takabbanaa guys. Takabbarnee jira akkasii bahaa. Namni gara garaa abaaboo takka takka. Jabaadha yaadda. Adabbii himatiin Kudhan adabbii keenya biraa 12 tafe jabaadha. Jabaadhu. Jabaadhu dhumaashii. Guys Nama lama jala. Nama sadi. Nama sadi. Nama tokko nama tokko nama tokko nama tokko. No, jaalala. Maaltu maaltu Ibsishaan oduun jiniin qeerroon teenye beektee mukanne isin garuu akkana maal jechaa jiran silaa? Tan jennaa. Dal jennee amma ibsishaan quban qabu an beekaa osoo ilaal. Ifiif beektee gooti ijoolleen. Qaaliiwwan qaqqabaatu amma ol guurtan Taap tana. taap godhaa taap taap godhaa. Meeshaa qabdanii taap taap godhaa. Waan siin jedhe. Bareedduu tiyya qaalii nama. Maal dukkaneessa? Foo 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 sistu welcome. Mudii qabataa jiru. Sote akkana naa galu jira hadha akka duddinu dhukkunu duddinu sochu. Inni arganii aritti dukkaneessanii. Ajabsiisa. Meeshaa mudii qabataa jiru. Baay'ee naa galatu. Kana laala. Kan. Oo. Beekuma gadhiisuu edan qoy dukkaneessanii kan itti guuran qoy. Deemaa gaa deemaa. Bira dukkanaa Deemaa laala deemaa nu himaa. Deemaa Dukkanaan garaa. lakkaa isaan bira dukkanaan harkan isaan ammallee. Deebii laaltanii himuu qabdanii Silkii biraas ilaaluu hin danda'a barokko. Kun amma ni agartan doowware. Argee bar ni agara silkii Biraan biraatiin. dhukkube adabbii adabbii duraa nutti himaa. Adabi adabi mee ibsishaa. Godha guys. Ibsishaa adabi adabi. Guys please taa godha. Yaan gisee ganaa daayyehush. Mee guys taap taap godhaa please. Isin lachuutu ol kaasanii dhaab dhaab isin lachuu ol kaasanii achi siitanii artista laal waa simiina takka. Akka Zuleekaan Nabi Yusuf gaafa agartu Nabi Yusuf gaafa argitu burtukaana murteetti osoo ni salaan buna asiin jira asiin dhugee irra ganna. Jaalala Osoon adabbii natti himi joo isa laaluuti bas. Amee koo. Kana Guys mara. seenaa kana namni nurraa jijjiiru hin jiru. Kuma kuma afurii waan guddaa miti. Mee natti himi adabbii cubbuu taate. Maki. Adabi adabi walirraa adabna bakka lachuu Walumarratti adabiine. tapha lachuu walirraa adabnaan. No jechuun tokko tokko maal taphni lachuu kan walaallee kan maal. Tokko tokkoon adabaman waluma jala qixaaxa tokko adabamanii geessanii itti aananii geessan. Maal barreessi? Guys taap taap godhaa. Maashaallah. Akkuma gisee keessanii ajajachuun muddamtan kana gisee kennallee akkasuma qaxxaamu. Yaa. Bareedduu tiyya. Akkam Guys. egaa akka bootanii Seenaa gurraacha kana tapha namni duraa adabamanii Maya taap baatanii godhaa ishimee. itti aansitan adabammaas. Waan ofii? Balaay balaay. Waan ofii? Wayya ibsaayyee. Qixaaxa tokkoffaa. Musaaf Kingi jedhii. Kingi maqarallee maa? Way ajaa'iba. Jaalakkaa Maa jaalfatee kingi ta'uu fi shakkii qabaa. Duruma kinga qixaaxa iyyuu miti kana. Musaaf kiyya. Jechuun maa dhiira ta'uu fi shakkii qabaa? Wayne jaalfatanii. Kabbaad jecha. Musaaf you are king. Gisee kamiyyuu sun qixaaxa miti ka biraa waan biraa si gatta. Eeshi maal gootan isiniif fakkaata? Yaa Rabbi mudhiin nu cittee. Horaa qaxxa'e. Qaxxee qaxxee ati amma sii kanneen kaaniin qaxxaa. Maaki. Adabta kana jaalatta. Kun adabbiidha moo? Koon si gaafataa? Adabuuf yaa. Way good. Wayni. Ay jaalalaa qabdu naa ibsiseera. Kun adabbiidha miti ree? Hai. Naadaa jechuudha. Qoy adaba fadhanii bakka ni adabna. Hayyee akkasanii feene adabi waan rakkoo qabaree. Das hin dileenyi biyyee tokko. Ibsiif maakii. Guys taap godhaa. Hedduu takka. Adabi horaa ishii diddee wal. Okay bakka adaba tokkoffaa adaba tokkoffaa isin lachuu ol kaataniiti. Qabu. Eeg eeg isin lachuu ol kaataniiti gidaara akkana akkaftan hanga taphni dhumu. Ijee barkunoo. Obsi obsi Kai. qixaaxa tokkoffaa. Tara. Qixaaxa tokkoffaa gidaara akkana akkaftan. Laa ilaaha illallah maal Maal jettan beektaa akkana qabdanii? Maal godhuu gidaara akkafna maal godhuu Gidaara an qabna yoo jabaattanii numa dhuftanii tikkeetti guyyaa takkaati isin fida. Ni dhufnaa barsanis dhufuu deemna ta'uu waliin. Wayi ara. Tiraasiin isin bira jirti tiraasiin. Amma soo experience gidaara irra godhaa Yoo dhiisii gidaara koo gidaara iyyee tokkoffaa gidaara lammaffaa tiraasiin isin bira jirti. Tiraasii akkaftanii akka akkaftanii ibsaa. Ati ammoo nafa jechuun ibsaa lubbuu koo minaamin hin jiraami. Ati illee ammoo jaalfatiiloo lubbuu koo. No yookaan akka nama silkiidhaan janajjanu jiru akkasii silkii qabadhaan nu janajjanaame akka nuti nama Adabbii silkii sadeen wal fakkaatti bar sadeen wal fakkaatti. Afuraffaa qaaraa shan sadaffaa qaaraa shan shan nyaadha. Shan shan. Gidaaraan duraa jijjiira. Jijjiiru. Hin qayyaru. Kan isinii ta'e fudhadhaa. Waa'ee gidaaratti akkamitti gidaaratti hin ta'u ree waan taane Yoo barbaadu. isin ati ibsaa gidaara. Akkamitti taane gidaara akkana qabachuun baan rakkoo qaba gidaara sun. Yoo ammoo gidaara Fuula as garagaluu si hayyamu. Challenge banaa. Fuula as garagaluu si hayyamu. Laalaa ta'u. Innaan ta'e yookiin jaalala nu qabdu nu ibsaa isiniin jedha silkiidha yookiin nu janajjana. Akka nama silkii haasa'u jiru kana jaaru Akka janajjana. nama nu isin bira jirrutti nutti tiraasii amma Mana firii takkaan Ibsi banaa. isaanii beekta ani miidiyaa irratti hin jaaladhu hin beekta. Max galatoon. Maal? Ismi challenge banaa guys. Ismi challenge. Eh? Wazee wayyaa. No maaki wazee wayyaa. Guys waan takka digdamaan. Aishi janjanaa dhiisiiti tiraasii amma dhufi akka kana naasaa jirtu. Abaaboo 20. Haasa'iin. Maal isin qaxxaara dhumni erga digdammara? Qixaaxa lamaa qabnaa bara. Lamatu irra jira eessa? Gaafni keessan nutti hin tolle dhiifama nu godha. Hayyee kaduraa kaduraa. Akkafadhaa waan akkafadhaa itti kana dhiisaa. Okay kaduraa bishaan afaan guutaa ta'a. Dhaqamaa jirraa bar gaayis maaltu maal ta'aa jira sa? Mee taap taap godhaa. Taap taap godhaan biras ka'ee roore. Isin maal fudhanne qixaaxa? Jijjiiraa qixaaxa jijjiiraa kan nuti isinii jijjiiraam gisee jiroonne. Uff garaan na dhukkube adabbii sadi nuti taatee baree haadha baatee. Sadeen sirra jira ka tokkoffaa yoo diddan lammaffaa illee diddan. Abboo obbolaan. Isin haa kadhannu. Maal madooshaa namadhaan madooshaa hojii. Qixaaxa fudhataa hin jirtan kaa aarsitan ijoollee keenya. Nuu kan naaree tiraasii akka baddu maal akka Nuu kan naaree. Waan akkanaa hin adabamu. Hin adabamnu nuti waan akkafachuu kana nuti hin tolu. Hayyee meeqaaf waan filtara filtara fokkotaarra kaayyadhaa filtara fokkotaarra Fuula kaayyadhaa. keenya balleessinu ammas xalaata diina hedduu qabna waan ta'eef tiktook kanarra. Maal isin adabnu? Jaalala nuu qabdan nu ibsaa qixaaxaa miti. Gidaaraan qafadhaa ni didan. Filtara didan. Akkas ta'an jechuun illee maal Maal isin isin qaxxaara adabbii kanuma malee kabiraan beekanii? Hayyee bishaan afaan naqadhaa akka ijoollee xixiqqoo qorrorr Naannoo godhaa. koo isin nu jaalattanii? Quufnee dhufne nyaata garatti quufnee dhufne bar saniif. Fikir. Kunoo laal laal laal. Ati garuu tu. Mee laal mee. Ah. Lubbuu koo. Maal godhaa jirti? Ajaja itti kan Maal godhaa jirti sila namarraa deemaa maal akkanni? Jaalfadii lubbuu lubbuu koo. Aan amma waan akkanaa falaasafuun fedhu. Osoo jaalfatii loon makaddaan ta'e makaddaa qabatan no way hin fedhu gaafa ati dhufte yaa waan akkanaa. Jeeqni as fakkaata jeeqni isin qaxxaama arti cal. Qixaaxa sadii qabdi jechuudha. Amma qixaaxa sadii hanga bitannu geeman taphanna. Hin taphannu ee naa qaxxaamtiri. Qixaaxa sadeen tokko tokkoon hanga nuu fixanii geeman taphannu. Amma laal qixaaxa tokkoffaa wazee taphattan xiqqoo. Qixaaxa lammaffaa qixaaxa lammaffaa gidaaraan qabtan. Qixaaxa sadaffaa ammoo silkiin nu jala jirtan. Easy simple is that kana godhaa bakka. Sadii sirraa qabna kamuu wazee itti bani mirqaana Kanaaf qabdan. silkiin si jalajjan. Eh? Jalajjan silkiin. No kadu hayyee bakka jala jari maaki tokko tokko ka silkiin nu jala jirtan. Hin janajjanuun jee bara. Haya wazee Ani ibsishaa miidiyaarra janajjanuu hin barbaadu sini galee. Okay wazee wazee. Ishii maal si qaxxaana tun? Because kaayyoo guddaan si waliin qaba. Yoo Wazee haya. aadaa ምን ችግር አለ? የሆነ አኑ ምናምን ናናሱ ኦከስተ Bakka hundatti siin haasa'uu hin jaaladhu. Because ፍቅራችን እንዲዝረከረክ አልፈልግም። ምንድን ነው maaltu akkas godhe kana amma naanaasa'uun asirratti. Amma yoon waa adabamta meestii maal si gootisu? Ee adabbii yaa kun. Mee yoon adabamta meestii maal si gootisu? Ah no garuu an dhaga'uu beektaa? Maal dhaga'u? Maal sodaattaree ta'e akkas ta'e? Maaliin sodaadha waan sodaanne? Eshi anamma adabbii biraan haa kennaa isin adabam dhugaa rabbii. Amma anaaf haadha faaxeefillee adabbii biraan nu kennaa. Bara harka isin irra qabu jirra bara. Ayikoo. Adabbii tanarra laaftuu barbaadeetiin dhabee bar. Mee adab mee isiniif adabaa isiniif adabaa no no ibsa. Isaaniif Yoo isinii wallisee. Mee isin ishiif qaxxaa mee isinuuf qaxxaa. Qaxxaamu. Maal adabamna haadha faaxee? Tapha tokko tapha tokko akkana dhiisneef lama irraa qabna qabna qaxxaamu. Bakka jarri jedhee haa adabamnuufi. Yoo wallisnee yoo wallisnee koo. Ay maal wallisuuf fedhaati mee wallisiif. Taadaa isaan nu faarsa yookaan ammoo nu weellisaa yookaan ammoo anisisma tokkuma bar weellisuu ni Galuuf dafee galuuf fikir koo ay qabaatim karaa yoo cuf jedhee nama gabbaatee cuf እርግጠኛ ነኝ። እርግጠኛ ነህ? Dokkas ta'e dubbatu maawwan siin jedhu maan qaxxaamne jettee. Bakka ijoolleen wazee ijoolleen wazee jirti. Qaayidhis naaf hin galu. Ibsishaa ijoolleen na bira wazee wazee jirti akka jirtu. Ay an waan lafa qaxxaa jedhee ni bara. Itti banaa wazee kee ansoolaa guddaa kana wazee taphannaa. Itti bani maaki ispiikara ni qabdaabe. Habiibti kan lolli miira nu ho'achuu heddu. Haadha baay'ee itti banaati itti bani. Uummanni waa mataa qabaatu. Itti bani. Miira wazee taphadhuun qabdi jala jala bas. No no energy energy refresh si godhaan wallahi. Ayyee haadha faatee jala jen ati caalti nu jala jeniin kitaaba kan kee fudhadhu ta'e gadi. Si jala jen. Oma jedhee si jala jenu san misenjaan jedhee si jala jenu san ati siin jedhu. Okay naan jiya. Jeni ayyee. Hello, kam jirta lubbuu? Fayyaa keetiin si yaadee bar. Yaa ganamarraa qabee sin dubbisne bar. Sa'aatii takka addaan turre miti waan sa'aatii 3 4 addaan turre na fakkaataa jira. Jaalkiyya bareeddoo sii qabuun beektu bar atiin qoostaanti qoosii ati maal akkatti. Jaalalli dhugaa maal akka taate gatii hin beekneef qoosta. Jaalalli dhugaa garuu lubbuu qabdi namni jaalalli lubbuu hin qabdu ana bira jaalalli lubbuu qabdi ishee. Hedduu si jaaladha hedduu si kabaja. Naa jiraadhu bakkuma jirtutti. Waa nyaattee sagaleen maal si taate? Aarteerta moo? እርግጠኛ ነኝ jaarfadiiloo silkii akkana jedhu argaa jiru silkiin kun musaabiin bira dawwalameera. Baga dawwalame. Baga dawwalame. Baga dawwalame. Faanaddu. Ibsaa sharrii kan jedheesi. Baga dawwalame. Maakii ati hoo maal adabamte? Qaxxaam yalla maakii lama nurraa hafa akkana qaxxaamee qaxxaami takka qaxxaami. Adabamanii wazeedha. Wazeedha. Noo isin wazee adabamtu bakka. Itti bani waan ofii. Waan ofii? Maal ta'uuf sirbuufi? Ee wazee. Maal furaas callistee naannoo hunduu akkanatti. Ani xiqqishoo hin qaanfadhaa bara. Bakka baniif waan ofii. Iyyaala jechuun maal jechuudha? Iyyaala jechuun duriyyee. Itti baniif waan ofii. Mana keessa jedhan arrabsaaranii? Mana keessa jedhan nu arrabsu. Mana keessa jedhan namni tokko komentii badaa barreessee isin arrabsu hin jiru. Mana keessa jedhan nu arrabsu. Nam tokko isin arrabsutti hin jiru wallahi. No one. Asirratti garuu koomentii badaa namni barreessu hin It's jiru. not gonna happen next time. Don't worry. I'll kick them out. Uummanni keenya kun beektaa uummata qaramee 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 calalamee as taa'u keessa nama kan lafatti turee ka'ee lafaa ka'e. Gaafin deemte as. Ati Jaal. Guys, tap godhaa kan maal taatan tap tapii dhaabdanii bar tap tap godhaa koppiliin kif tap godhaa. Taphachuu bigaa. Wazee taphachuu Ay, kana bareeda bareeda akkas hin mul'anne chiggir lama naan jechuu akka namni biraa silaa dhufe. So dhayisuun kee bareeda. Taphadhu. Aha, wazee taphachuuf biisteen. Kanaa qabba. Si arguu barbaaddeeti duraan seeraan. Gisee isaan akkamitti taphatan? Haya amma na dabbareera namni baay'een qabu. Maal taate jarasi? Kaayyee taphadhu maaki. Sola baattee dhuftee rabbii kii. Wal mari'atanii kutan. Rabbii maaki. Bilbila kiyya kanaa chaarjii dafeen guuttatu dafee fixuu eegale amma. Waan taate yaa jaar rabbi jedhiiti iPhone Pro Max Pro Max biti kakka chaarjiin fixan guyyaa hundaa chaarjii chaarjii jette akka maammadoo re'ee guutitti saalfadhe si jedha. Laallaan. Namni chaarjii irra kaayee chaarjii irra kaayee taa'uun bilbila saniif. Biroo qalbii isii bakka re'ee mucaasan Ne, ne, ne. Ani chaarjii irra kaayee taa'uun fadhu bilbila saniif. Irratti hin dhiisu. Itti banigaa. Balaa. Maayini kun nama? Akka namni nallaanni filan. Hayi. Anamma jaalfatiiloon ilaal haati faaxii jaalfatiiloo adabamtee jirti. Ani immoo ibsaafin adabamu deema. Bamanfasa kee yaadaan ilaal gizeen taphadhu ishee. Bakka si qofaaf taphachaa jira. Amma itti banaa. Itti banaan jeebar. Waan hafu DJ. DJ. Ija cufadhu, ija cufadhu. Taphadhu ayyee taphadhu. Ija cufadhu na laali na laali si si biraan. Asiin naana wal asiin si laala. Nama baay'ee walitti qabamte. Wazii itti bantanii. Laalaa turtan duraan si wazee taphadhu jennaan min lamaa yaatu naanna'ante. Kana booda wanni isin laaltan hin jiru.